faarfataa yookiin nama stage irraa worshipii godhu taatee viidiyoon kun si qaqqabeera taanaan hin dabarsin. Nagaa faraarri Waaqayyoo hunduma keessaniif baay'atu. Akkuma beekamu yeroo darbee viidiyoo gabaabaa tokko waa'ee muuziqeessaan tokko maal gochuu akka inni qabu, stage performance isaa maal akka ta'uu qabu viidiyoo gabaabaa tokko jedheen ture. Sanumaan ol qabatee illee namoonni baay'een koomentii na gootaniitu karaa keessaa. Akkuma kanallee namoonni baay'een hiriyoota gaarii naa taataniitu boloota baay'een horadhe viidiyoo sanaanii. Ammas guyyaa har'aa waan gabaabaa tokkoon faarfattoonni keenya maal gochuu akka isaan qaban yaaduman xiqqoo beekuni isinii qooduu barbaada jechuudha. Faarfataa ta'ee faarfataan tokko wantoota inni jalqaba irratti beekuu qabu ni jalqabaa. Akkuma beekamu shaakala dhuunfaa qabaachuu qaba. Personal training qabu taanaan faarfataan tokko baay'ee ulfaata. Kana jechuun meeloodii qorachuu qaba. Meeloodii faarfannaa sanaa qorachuu qaba. Lyricsii faarfannaa sanaa sirriitti qorachuu qaba. Akkuma kanallee reenjiin faarfannaa sun keessatti qabiyyee faarfannaan sun qabu akkuma kanallee ofitti amanamummaa guddaa qabaachuu qaba. Kennaan ayyaana akkuma jirutti ta'e ofitti amanamummaa guddaa hin qabu taanaan baay'ee ulfaata. Confidence qabaachuu qaba jechuudha. Inni lammaffaan shaakala eye contact qabaachuu qaba. Expression namaa maal natti himaa miirri namni keessa jiru maaloodha jechuun afurumaan ta'eyyuu afurumaan utuu waaqeffatu iyyuu fuula namaarraa maaliin argaa jira, maaltu badee jira na biratti yookiin maalirra deddeebi'anii faarfachaa jiru jedhee itti yaaduu qaba. Achumarra dhaabate with microsecond faarfataan tokko expressionii namaa dubbisuu danda'u qaba. Callisanii amantoota keessa callisanii ilaalan qofa utuu hin taane jechuudha. Kuni shaakala faarfataan tokko keessumaa shaakaluu qabudha jedhee wanta itti amanuudha. Inni sadaffaan fayyadama maayikiraafooniidha. Kana jechuun faarfannaan hundumtuu reenjii mataa isaanii qabu. Fakkeenyaaf yeroo itti high pitch fayyadamu, yeroo itti medium fayyadamu, yeroo itti faarfannaan tokko gadi bu'ee low pitchidhaan faarfatamutti akkamittiin akka fayyadamuu qabu sirriitti qo'achuu qaba jechuudha. Keessumaa saayinsii isaa yoo beekullee dadhabee namoota waldaa isaa keessaatii fakkeenya ta'anii fi moodel godhachuun dirqamadha. Inni arfaffaan audiensii hirmaachisuu danda'uu qaba. Amantoonni kun faarfachuu barbaada. Sagalee bareedaa qabaate namni tokko sagalee gaarii qabaate waan hundumaatti perfeektii ta'e carraa namni akka faarfatu laatu taanaan faarfataan tokko ofumaa namatti iyyee ta'a jechuudha. Callisee namatti iyya. Kana jechuun reenjii tokkoon fixuu hin qabu faarfataan. Worship gochaa jira namni isa duukaa akka inni bu'u ilaaluu qaba gidduutti, nama dhaggeeffachuu qaba gidduutti. Namoonni kun na duukaa jiru moo hin jiran jedhee sammuu isaatti yaaduudhaaf illee carraa of dhaggeeffachuu illee argata sababa ta'eef namoota kana hirmaachisuu danda'uu qaba. Callisee reenjii tokkoon iyyee fixuu hin qabu. Sababuma sagalee qabuu fi callisee namatti iyyuu hin qabu jedhee yaada. Kanaaf saba hirmaachisuu dirqama ta'a. Gidduu gidduutti gaaffii wayii kaa'ee amantoota kanatti laatee ofiisaatii immoo of dhaggeeffachaa deemuun bareedaadha jedhee yaada. Inni shanaffaaf inni dhumaa emotional ta'uu dhiisuu yookaan overactii ta'uu dhiisuu, gaafachi ba'uu aktii garaagaraa argisiisuu dhiisuu. Stage performansiin wanti stage biyya lafaarraa adda godhu stage hafuuraa ta'uu isaati. Kana jechuun aktii nuti agarsiifnu maater godha wanta kana. Kanaaf yeroo hundumaa wanti nuyi baruu qabnu gaafa hundumaa gaafa stage saba Waaqayyoo biratti baanu wanta goonu hundumaa keessatti dhugaaf hafuuraan gochuu qabna jedheen itti amana. Kanaaf
wanti nuyi hojjennu wanti ilaalchi nuyi nama ilaallullee wantooti nammaasee guutummaan isaa hafuura waaqayyoo yoo gaggeeffamne malee baay'ee ulfaataadha jechuu barbaadeen. Kanaafi viidiyoon koo kun namoota hedduu bira akka naa ga'uuf share copy link naa godhaa repost godhaati hunduma biraan naa qaqqabsiisaan isiniin jedhaa maatii jaalalaa baay'een isin jaalladhaa eebbifamaa.